Yey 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 salaamanni keenya kan onnee irraa ka'e iddoo jirtanitti isin haadha qabu jirra jirtu kabajamoota caqafattoota keenya iddoo jirtanitti Waaqayyoon nagayaa fi fayyaa rabbiin nagayaa fi fayyaa umrii dheertuu kabajaa fi ulfina isinitti haa godhuun isin hin jaa namoottan afaan kana hunda dubbatu iddoo jirtanitti kunis sagalee bosonaati. Bagaan Oromoo tahee bagaan Oromoof dhaladhe. Ani bagaan dhaladhe Oromoodhaaf Oromummaa koon dhaadadhee ittiin hin boona afaanii fi aadaas biyyoo dureetti qabnaa jetti walaloon. Akkas. Duuba gaa duumessi guddaan naannoo olii tanaa dhufu jiru naannoo Amaaraa fi Tigree fi Eritiriyaa irraa dhufu jiru moo haganuma moo kan jawween himu sun musiibaa guddoo takkaa dhufu jira mootummaan kun faca'uuf deema nuti duraan dubbannee isin dadhab isin dadhabne hin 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 garumaa buccisa isaa fi dabballoota isaatii garaan buccise bakka if kaayan dhabanii hiraaranii gartee maali luynummaan dilli hagana ga'e Tigree fi Amaaraa fi Eritiriyaa bar duraanuu jarri tokko duraanuu tokko waliin dhufanii wanni isaan fidan takka hin jirtu amma gartan gaa kunoo amma laal Mootummaan Itiyoophiyaa kuni mootummaan Itiyoophiyaa kun Tigree waraana if dandayaa ta'e itti godhee Amaara waraana if dandayaa ta'e itti godhee Eertiriyaa guututti dha'uu humna rabbiin ni kanneef kana. Alhamdulillah. Kana shakkuma takka irraa hin qabu. Bakka takkatti isaan sadeenuu isaan sadeenuu adda addatti yoo barbaadan. Bakka takkattis guyyaa tokkotti Eertiriyaas dha'ee Tigraayis dha'ee Amaaraas dha'uu danda'a. Shaabiyaas dha'ee TPLF dha'ee Faannoos dha'uu danda'a. Akka ajaa'ibaatti danda'a. Ni godhallee godhuuf ta'a. Warreen tanaaf garaan isin buccisu. Warreen tana akkuma ammaan duraatti gartee ammaan duraatti akkanuma godhatu uummanni kun. Gaafa Tigreen gamasii karaa walloo saniin as kaate akkuma amma godhatan kana daran godhatan. Amma dhuftee keessaa'uu hayyoottiin biyya alaa jirtu warreen hayyoottan Oromoo warreen biyya alaa kana jiran akkanuma godhatan gaafasiis gartee hayyoottii rabbiin luynummaa itti guute isaanii isinii miika lolu ka ibidda dura dhaqu isinii miti afaan qabattanii maan teenya humaa godhuu hin dandeessan silaa'uu jijjiiruu hin dandeessan abiyyillee lolarraa dhaabuu hin dandeessan. Lola deemi jettanii lolchiisuus hin dandeessan. Ifiifuu mataa keessaniifuu wal quban qabdan. Takka takkatti barbaadaa walitti dhuftanii sanuu yogguu biraa waliin salaamtanii abiyyi irratti abiyyi abiyyi jiisuu qofa irratti wal mari'attan sanuu mariin teessan bakka hin geessu. Ifirrattis abdiin qabdan isin hayyoottan Oromoo warreen ala jirtan warra ala jiruun baana. Ifirratti abdiin qabdan. Barbaaddanii Amaaraa fi Guraagee fa'aa if dura keessan. Amma kana hayyoottan Oromoo. Mee hayyoottan Oromoo nama sancharii arra jirru tana keessatti. Laal jaarraa arra jirru tana keessatti lidatu wayyaaloo mucaa markaattoo irraa dhufe kan namicha humaan beekne kan udaanuu firaa achi kaayanii afaan bananii akkan ha jedhanii jala tatta'anii eegan. Kana hayyoottan Oromoo kana. Umruma rabbi isin haa dheeressu waan adda addaa harkuu teessan. Rabbiin fayyaa isinii kannee umrii isin haa dheeressu. Wahuma mootummaan Itoophiyaa tun dalaydu harkuu teessan. Waan piraayim ministeerri keenya Abiy Ahmed Alii dalagu harkuuf teessan. Gartee harfiin takka taquudhaa jedhamtu isin biran jirtu. Mucaa kana jechuma tokko hin quudhitaniif, wahuma takka hin quudhitaniif, waan inni tolte cufa ambaaf kannuu feetan. Bari isin duriis akkanuma. Kanuma duriis. Wallaahi wallaahi duriis kanuma. Huma takka wanni isin jijjiirraa qabdan haraam rabbi godha. Yoo tokko arraan tana ol ka'ee isin irratti haasa'e amma maayyii nama san kumbuleen gootan. Yoo gamanaan balaaleeffattan. Yoo gamanaa nam tokko isin irratti haasa'e kana balaaleeffattan. Yoo tokko isin dura deeme kunumaa dhamaa humaan beeku jettan isin akkuma jirutti walirratti amantii hin qabdan, walirratti abdii hin qabdan, Tokkummaas hin qabdan hayyoottan Oromoo warri ala kana jirtan. Hayyoottan Oromoo kaani hayyoottanuma kana jala yaa. Hayyoottan Oromoo hayyoottan Oromoo wal ga'anii wal mari'atanii ammaan tanaa biyya jeessanii biyya jijjiiruuf deemanii maa durii isa kanuma kanneen takkaa isaanii waa jijjiiru hin agarre takkaa isaanii wal ta'uus hin agarre hanqa Jawaar Maammoo waa godhe sanuu dirqitti Jawaar marsinee waa goosifne. Isaanuma irraa ittifne isaanuma kana irraa ittifne. Dheengadda guyyaa Jawaar biyya galu isaan hunda facaaseetti gaarbee jedhee biraa gale. Amma ammaa kana yoo Abiyyiin telefoonatti itti dhahee Joohar je'ee viidiyoodha amma dubbiini viidiyoodhaan kaash akkatti akkatti ol qabee garsiise. Laal boorsaa akkana if dura kaayee jawwee hey jawwee yuusii jeeni akkana yoo garsiise boorsaa boortuma akkana banee yoo garsiise yaa iskaayilii fi yaa maarri gabbisa gabbisaa kana hunda takka hin dubbisu facaasee biyya gala. Daqiiqa takka irraa hin fudhatu. Sii galee nu waan Jowaar ta'es ni beeyna jechuudha. Maal akka inni ba'u ni beeyna. Jowaaruma qofarraa dubbanna malee hayyoottan keenya kabiraa maqaallee hin dhooynu. Maaliifi kabajaan isaaniif haa ta'u iddoo jiranitti waldhabbii isaan jidduu jirtullee rabbi jidduu haa balleessu. Tokkummaa Oromoon hawwituuf tana rabbi isaaniif haa kennu. Nuti nuti diinaa miti garuu nuti mootummaa kana nuti mootummaa kana ni jaalanna ni deeggarra maaliif nama dandeettii qabu nama Oromoo moggaa dhaabbanna yaadaanis horiinillee moggaa dhaabbanna innaawaa yaadaanis sooma cufaa nuti tinnifna goota akkanaa kana goota rabbiin uummata Itoophiyaatii kanne kana moggaa dhaabbannaa jechuudha. Isin cufa hallayyee isin dha'ee gala jawween. Amma jawwee keenyatti hin deebi'a. Kabajamoo keenya jawwee keenya ulfaata. Duumessi ati dila dila baranaa hunda katabdee yaa rabbi isa mucaan kun Faransaa dhufee Itoophiyaa dha'uu deema moo dhiiroo Ameerikaa dha'uu deema moo Xaaliyaani moo Ingilizi moo biyyoottan gurguddoon nukleer qabatuun biyya tamtu biyya tana dha'uu deemaa amma nuti jennee dhiiroo mucaan kun waan nuti quban qabne quba qaba jennee amma shakkinu takkatti duumessa guddaa tokko dhufu jira. Dachii rabbii tanaa garagaluu deema. Maarree maarree ta'uu deema. Maarree maarree ta'uu deema. Hanganuma. Hanganuma. Nama namittiitu salaatuuf deemti. Haadha gootaatii beeyte. Kana duuba bakar keenya alaacayaa dhufe beeyte. Ammuma jeellaal yoo taate ammuma. Aba rabbii jiidiniin salaataa dhaabbadhu. A'aa hin dhaqqabdu salaataas. Abadan girgirii buusee bar. Haya ga'ani teeti jettee hoodho bismillah jettee ni mire. Akkanuma ol jeeti rasaasa waan qabu dha'ee yaaboo hanqanumaa jetteeti. Ah yaa abbaa Muhammad hanqanumaa jettee salaata rabbii illee na dhoorkitee jetteen gartee hanganumaatu hanqanumaa jettee hafuura nukkuttee jawwe. Hanganumaa jetteeti hafuura nukkuttee dhugumatti. Waa takka wanni hafees hin jiru. Lola maayyii lolanii kanuma. Itti fufa ganaa fuula duraafis itti fufa. Laal mootummaan keenya gootowwan keenya raayyaan ittisa biyyaa Eertiriyaas dhawee guyyaa tokko keessatti itti laayinaan tarreen itti yaasee Tigrees itti TPLFis itti yaasee Shaabiyaas itti yaasee Faannoos itti yaasuu akka ajaa'ibaatti danda'a. Sodaa takka malee barkutuma Itoophiyaa irraa taate takkaa bara. Hayi. Hararii fi Baalee jechumaa bar Shawaa jechumaa Shaggar jechumaa. Kanneen waa takkaa miti ammallee uummata xixiqqishee tokko. Amaara qofaa xiqqoo si dhiba. Amaaraa'uu divided already. Tigreen ifiif wal dhawaa jirti. Amma focusiin keenya Eertiriyaa irratti waan dhabne deeffachuu qofa. Waan dhabne deeffachuudha. An kanumaafuu wanniin isinii dhaamu hayyoottan ala kana jiran waa takka hin jiran Oromoo wanni beektan. Nuti Abiyyi Ahmadi waliin fuulduratti karaa ikoonomiitiin gara cufaanuu Abiyyi waliin fuuldura deemuu qofaatu uummata Itoophiyaa najjaasisa. Itoophiyaafis, Oromoofis, biyyaafis, lafaafis, namaafis, sa'aafis Abiyyi Ahmad Alii qofa ka bu'aa qabu.